Yaa nama miidhamee jiru, yaa nama haqa isaa dhabee jiru, hin yaaddawin, abdiin muratin narra. Waan warri zulmii dalagu namarratti dalagan Rabbi ni lakkisee ettee yaadin. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa zaalimtoota kana aba qabaa fi beek, ammoo hogguu qabe Rabbi harkaan ba'u beek. Ciig godhaa beeki Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Miidhaan obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, deeyniidhaa quba qaba. Si jala hafti sitti hin fakkaatin. Zulmiin dukkana guyyaa qiyaamaa, isin tun sababaa dukkanaan namatti taatii beek. Wallaahi, namni nama miidhu laa yuflihu abada. Abadan hin milkaa'u beek. Rahmata Rabbiitirraa fageeyfamu. Yaa nama nama zallamu jiru, mee zulmii teetirraa harka deeffadhu. Yaa nama nama hamachuu jiru, hamateetirraa arraba kee gabaabsan. Yaa nama qalamaan nama miidhu jiru, guyyaa tokko haati qalamaan biyyee nyaattu as deemu jira. Yaa nama gartee gochaan nama miidhu jiru, ati har'a nama miitaa, boru ni miidhamtaa beek. Nama gartee sodaa isaa namni itti dubbachuudhaaf haqqisuu jira barganda kana. Fanacuudhu billah, namni sodaa isaa waan godhu dhabee firratti haqqisee jira biyya teenya tana. Maali mujrimummaan sadarkaa kana geesse? Maali miidhaan sadarkaa kana geesse? Namni sodaa isaa firra fincaanu. Fanacuudhu billah. Yaa nama amata dhibbaan jiraadhaaf ta'u, addunyaa tamiif nama miidha? Addunyaa tamiif yaadan taane diin irra yaad? Nama biyya tana keessaa islaamummaa dhabamsiisuu barbaadu meeqaa jira? Nama tawhiida dhabamsiisuu barbaadu meeqaa jira? Nama dukkana kana isaan nu deebisuu barbaadu meeqaa jira? Maqaa islaamummaa qabatee goofaa afaa jalaa nama islaamummaa ta'u jira. Raayina meeqa garree beek, ammoo hawaasni keenya harku gubbaa harka eessa kasi harku Rabbii beek. Hawaasni keenya kun waan warri nama zallamu itti jiru hawaasni keenya quban qabu hin jiru. Hawaasni akka hawaasa kanaa fayyaaleessa gaafa hawaasa miskiina bobbee galu kanni janiin kannu, nyaadhu janiin nyaatu, rafiyattuun rafu, gaafa hawaasa kana miitu wallaahi ni miidhamtaa beek. Wallaahi, hawaasa kanaan dhabamsiisa namni jiru wallaahi ni dhabamaa beek. Feetu jaaladhu, feetu fudhu, feetu dhiis, hadiisaa qura'aanni hiniinaa quba qaba. Nama meeqaa jira boo khutbaan irraa numarra qophooy? Yoo zaalima taate eessirra qophooyte ati kasiif baynaan? Yaa nama zulmiin hujii isaa taate, mee rabbumaa jii harka deeffadhu. Warri kaleessa nama miidhaa ture har'a ilmaan isaanii miidhamu jira, quba qabaadhu. Warri kaleessa nama xiqqeessaa ture har'a ilmaan isaanii xiqqeeffamu jiru, kanni qabrii qixaaxamu jiru. Ilmaan keetii jecha zulmiirraa harka gabaabadhu. Gaafa ati har'a ilmaan namaa miitu, boruu ilmaan kee miidhama. Gaafa ati har'a nama xiqqeessitu, boru horteen tee xiqqeeffama. Qilleensa kana gubbaa waan jiru akkuma Rabbiin itti nuu dhiyee nuu bari'u jiru ajab jetta. Nama qabeenya dubartiirraa nyaatee sin garre jiru meeqa garre? Dubartii faltii biyya arabaa fit hartee maallaqa fiddurraa warri maallaqa nyaatee harkee sin dhageenya jiru meeqa garre beek? Obboleewwan akhiraa, nama ati maallaqa itti kennitu bifa liqiitiin harkee sin dhageenya namni waliin jiru hanga qabu beek. Shayxaanarra hammaate ilmi namaa. Ganda hunda ol deemtu nama nama wal miidhu gar, gad deemtu nama wal miidhu gar. Hawaasa ragaa cubbuutiin wal dhabamsiisu meeqaas jira hoo? Yaa haqa namaa dhabamsiisuuf mana murtii dhaabbatu, teetiijii Rabbi sodaadhuu gali mana murtiiti. Billaahi alaykum, nama nama zallamutti nusina, nama nama miidhutti nusina, nama arrabaan nama xiqqeessutti nusina. Itti dubbachuun isumaafuu rahmata godhu.